Seenaa gabaabaa ergaa jabduu qabdu kana dhageessaniittu laata. Intala rakkattuu Waaqayyoon sodaattu tokkotu ture. Adaraa keessan obsaan dhaggeeffadhaa. Sheerii immoo gochuu hin dagatinaa. Intala Waaqayyoon jaallattu tokkotu ture. Haa ta'u malee jireenyi ishee rakkinaan kan guutamedha. Firas ta'ee nama isheetti dhiyaatu tokkollee hin qabdu. Guyyaa tokko karaa gubbaarraa qarshii 10 argatti. Baay'ee waan beelofteef mana nyaataa xiqqoo wayiitti gortee nyaata ajajachuun nyaachuuf yeroo jettu namoonni beela'an 3 jireenyaan ishee gadi kan ta'an gara isheetti dhufuun sagalee laafaadhaan adaraa waan nyaatamu nuuf laadhuu ittiin jedhu. Intalli kunis kottaa nyaadhaa jettee afaan isaan keessi. Isaanis baay'ee si galateeffanna. Waaqayyoonis siif kadhanna ittiin jedhani. Isheenis immoo anarra hoo kadhannaan kan barbaachisu isiniifidha isaaniin jettee dhuma irratti yeroo deemuuf kaatu tole nuti kan qabnu saantima dulloome kana qofaadha. Homaa waan nu fayyanneef siin kan fayyadu yoo ta'e jedhanii saantima dulloome sana kennaniif jechuudha. Isheenis isaanumaa gammachiisuuf jettee harkaa fudhattee adeemte. Humnaa ol beela'uu isheerraan kan ka'e dadhabbii keessa taatee hojiin Waaqayyoo ishee dhibaa osoo adeemaa jirtu qarshii 10 kana Waaqayyo laaqana koof naaf laatee jedheen osoo gammaduu anarraa kan rakkatan natti ergaa. Otoma namoonni baay'ee nyaata quufanii irraa hafee kosii keessatti gatanii ana rakkattuu intalaatti moo maaliif natti ergitee jechaa osuma gungumaa deemtuu waan dadhabdeef riqicha cinaa tokko bira yeroo geessu diriirfattee teessi. Osoma teessuu qilleensi bubbisaa waraqaa tokko gara isheetti fida. Yaadaan baddus harka ishee gara waraqaa sanaatti diriirsuun fuutee yeroo dubbistu bara 1990tti kan hojjetame saantima dulloomaa namni qabu qarshii miliyoona 5 ni jijjiirra kan jedhu barreeffamaa fi suura argiti. Sana booddee hinnaati. Yeroo sana naannoo ishee ofirra garagaltee ilaaluun of tasgabbeessuun suuraa fi barreeffama sana irra deebitee yeroo dubbistu amanuun itti ulfaatee dhugaa akka ta'es mirkaneeffatti. Harka isheerraa kan ture saantima sana suuta jettee baastee yeroo wal cina qabdee ilaaltu fakkiin isaa wal fakkaatu turanii. Naasuu keessa osoo jirtuu gara namoota saantima sana kennitee fi ariitiinis adeemti. Bakka sana yeroo geessu namoonni 3 saantima kennaniif hin jiranii. Suuqii mana nyaataa cinaa jiru yeroo gaafattu waraqaa na bira kaa'anii yeroo isheen dhuftu itti nuuf kenni naan jedhani jedhee itti laata. Isheenis maal mudannoon akkamiitu kun immoo jettee garaa isheetti of gaafachaa waraqaa sana harkaa fuutee yeroo dubbistu waraqaa sanarraas akkas jedha. Ani abbaa keessanii fi waaqa keessan Waaqayyodha. Eenyullee anaan kan abdatu yeroo hunda rakkina keessa akka jiraatu eeyyama tokko anaa hin kennu. Namoonni 3 sun ergamoota koo turanii ati beeloftee isaaniin nyaachifteetta. Anaan abdii kan godhattu mana koo keessaa bara baraan ni jiraata. Aduun jabaan illee isa hin gubu jedha ture. Egaan ergaa kana hubattaniittu jedheen yaada. Jireenya jiraannu keessatti mudannoo hedduutu nu mudata. Mudannoo sana akka salphaatti bira darbuu otoo hin taane wanti kun maaliif ana mudate jennee otoo of gaafannee bareedaas natti fakkaata. Waaqayyo karaa baay'ees nutti dubbata. Waaqayyo ofii gadi bu'ee osoo hin taane nama keessa gorees nutti dubbata. Kan qalbeeffatu ni dhagaha. Inni kaan garuu tuffatee bira darba. Intala kanarraas kan barannee waanuma kana. Osoo intalli kun
ofiiyyuu beela'eera isin immoo maal na kadhattu jettee ofirraa osoo ariiteetti ta'ee eebbi mana ishee galuu gara mana nama birootti darba jechuudha. Asumaan yeroo namoonni isin kadhatan yoo hin qabdan ta'ellee waanuma xiqqoo itti hiixadhaa. Hin beekanii har'as isinitti kan hir'ate yoo fakkaatellee eebba waraabamee hin dhumetu fidee dhufa. Egaa kanarraa yoo hubannaa argattan adaraa hiriyoota keessaniif qooduu hin dagatiinaa. Egaa jaalala Waaqayyoon isin gaafannaa nama hundumaa bira akka gahu sheerii godhaa. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Madda odeeffannoo garaagaraa kan irraa argattan jechuudha. Gonfoo miidiyaa madda odeeffannoo. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Inni seenaa namaa jijjiiruu ni danda'a. Har'a yoo hin jiru ta'eyyuu bor jira.